Ashamaa akkam jirtu Akkuma fayyaa agartan keessanii har'a hordoftoota kunooti kabajamtoota chaanala toora kootii kan hojjechaa biyya oolle keessaa kan jechuudha. biyya alaa Inni bakka agartaa jirtanitti nageenya jirtanii keessan wayitu akkam kun jirtu kana biratti sambusadha. keessan Kun nagaa immoo guutuu qabaa akkasii galata waaqee haala kanaan egaa kaa qopheessinee hordoftoota jirra. kiyyaa Kootatiin biratti futuuraa isin jechuu har'a barbaada. kaa sooma hin Har'a beektanii jechuudha. akkasuma immoo hordoftoota koo Innaa kana amantaa fakkaata futuuraadhaan biratti musliimaa hunda keessaniinu bagatti isin kana isin fakkaata. jedha Eid Mubaarak isin jedha Abdiisa illee na rabbashaarte bara. bara Abdiisaan baay'ee na nasiteen rabbashaarte. isin jedheen jira na itti Iftaa aansuudhaan dhinkaalti. Iftaa akkuma dhinkaalti. beekamu kaa'e Iftaa warreen itti immoo ba'ee iftaa. chaanala kiyya Hati fa'aa iftaa. kan Laa kasastaanii laa godhanii laa maamila keenya laa. taa'e yaadaa fi Hati iftaa qeeqoo itti ba'ee qabaatanis iftaa. immoo barreessuun dalagaa Gargaaranii isin qaamni jaalladha hunda jira. keessanii Bunisee fi warri shaayiin ta'anii dafii. jajjabeessaa irratti Bakka galatooma yaa uffadha. baay'ee Akkuma goone beekamu kun akkuma agartanii akkasitti nyaata maaliif hojjennee hojjedhe namni jechuudha. xiqqoodha. Har'a Namni kaasoomu hin beektanii jechuudha. hundi Akkuma keessanii argaa torbee jirtanii tokko hin kasoomu akkasitti yeroo goone keenya jechuudha. tokkicha kana Kana qofa soomanii fakkaata. maal akka ta'e hin beeku abboo soomni. Rabbi isarratti nyaatu Gimmaanni jechuudha sooma gimmaanni biratti. dhiisaatti fakkaate akkas ta'uun oolu. Innaa akkasii siin jedha har'a kaasoomidha. Akkuma Boru agartanii immoo har'a kunooti ayyaana jechuudha. toora Boru ayyaana hojjechaa oolle jechuudha. wanta Inni ayyaana nu agartaa godhanillee immoo jirtanii boru walitti deebi'u kun jechuudha. immoo Boru sambusadha. Kun immoo isin akkasii agarsiisa jechuudha. haala Boru kanaan qopheessinee maal jirra. akka ayyaana Kootatiin biratti ayyaana futuuraa isin kanaa jechuu isin barbaada. jechuudha. Mee dhugaa Har'a dubbachuudhaaf jechuudha. namoonni jechuudha odoo sobiin Innaa kana jechuudha. fakkaata Mee ijoolleen futuuraadhaan keessattuu biratti musliima ta'e keessaa ta'e ijoolleen qimamoota kana magaalaan fakkaata. jirtan jechuudha. Mee Abdiisa ayyaanaaf illee na kan rabbashaarte dhuguma bara. isinii Abdiisaan bitan baay'ee na dhugaadhaan nu rabbashaarte. bitan jedhaati. Komentii itti barreessaa kan isin binne Iftaa immoo dhinkaalte. komentii Iftaa itti barreessaa. dhinkaalte. Maaliif adda baafanna Iftaa itti ba'ee wanta iftaa. kana jechuudha. Hati iftaa. Madaamii gaarii fi madaamii Laa gadduu laa addaan laa baafanna jechuudha. Kanaaf laa. warri isin Hati iftaa bitte itti ba'ee iftaa. komentii itti eeyyee nu bitteedha. Warri isin hin binne immoo lakki keenya nu binneedha. Na ana immoo dhugaa dubbachuuf Bakka isinitti yaa agarsiisa boruu baay'ee goone akkatti akkuma argaa shirshir jirtanii ta'ee maaliif tana isinitti agarsiise namni suuraan xiqqoodha. ka'ee viidiyoo Namni waraabee xiqqoodha mataa sanaa jechuudha. jedhee isinitti Akkuma agarsiisa argaa jechuudha. jirtanii Amma biyya akkasitti lachuu goone ija jechuudha. lachittuu naa Kana bitanii jechuudha fakkaata. dhugaa dubbachuuf. Ani tokkoffaa san waraabe Rabbi garuu isarratti nyaatu nuun jenne jechuudha malee jechuudha. biratti. Kan lammaffaa kana immoo nus nu waraaba lachuu jechuudha waraabeen ture akkas ture Akkuma jechuudha. Ani agartanii yeruma har'a hundaayyuu naa kunooti bitu dhugaa dubbachuu fi toora ida hojjechaa isati oolle jechuudha. zarginu Inni jiraata naa agartaa bitu jechuudha yookiin jirtanii hafilli minaaman illee jiraata kun immoo jechuudha. Ani kafana sambusadha. har'a Kun uffadhee immoo boru akkasii hundee bakkuma isaanii haala san kanaan jechuudha. Dhugaa qopheessinee jirra. dubbachuuf innaa akkas Kootatiin isin biratti jedha futuuraa maatii isin gaarii maatii jechuu bareedduu barbaada. biran jira. Har'a Isiniifillee jechuudha. maatii bareedduu isin haa godhu isin jedha Innaa akkasii kana fakkaata amma futuuraadhaan ani biratti mana shaaworii siiti ka'ee amma mana qulqulleessuu kana eda fakkaata. mana kaa boruuf masooda Abdiisa illee na amma daariitti rabbashaarte yommuu bara. ala Abdiisaan dhiqaarti baay'ee na dhugaa rabbi rabbashaarte. jechuudha ala dhiqaarti nan amanta rabbi dhugaa Iftaa waaqayyo dhinkaalte. jechuudha Iftaa waaqa dhinkaalte. nan amanta rabbi namni tokko nama Iftaa itti yommuu ba'ee ala iftaa. dhiqxiru kan Hati iftaa. sobnaan jettan Laa dhugaa laa rabbi laa jechuudha anamma laa. kafana Hati iftaa isa itti ba'ee iftaa. shaaworii mana wannan gochuufani mana mana masa malee wannan qulqulleessu illee hin qabu Bakka jechuudha yaa qulqulluma masa umarra baay'ee goone deddeebi'eetuma akkuma wanta argaa urgaa'uun jirtanii kanaan maaliif jechuudha. As namni akkamiif malee xiqqoodha. jechuudha naa isheen ergaatee na Jechuudha falqattee akkuma anatu argaa ala dhiqaan jirtanii dhiqanne waan ta'eef akkasitti goone ati mana jechuudha. isaa Kana kalee ala fakkaata. dhiqanaan jette dhugaa rabbi waaqayyo madaamii kana Rabbi rabbi si isarratti nyaatu nyaatu dhugaa waaqa jechuudha jechuudha. biratti. Dhugaa rabbi maaliif nama gargaarti dhugaa rabbi nyaatu malee Akkuma yoo agartanii jedhu har'a kana ni jetti kana jetti kunooti rabbi dhugaa rabbi toora jetti nu hojjechaa hawwootti oolle yeroo jedhu jechuudha. illee si Inni guutti agartaa si jirtanii gargaaruuf jetti kun dhugaa immoo waaqa jechuudha yookiin sambusadha. daa'ima Kun irraa immoo qabdu akkasii mucaan rabbi haala nu jettu kanaan jechuudha waaqayyo immoo qopheessinee madaamii jirra. kana rabbi si Kootatiin biratti futuuraa isin waan jechuu isin barbaada. jaallatu madaamii kana rabbi Har'a si jechuudha. dhugaa rabbi. Innaa kana fakkaata Bakka futuuraadhaan waaqayyo fayyaa biratti guutuu isheedhaaf haa kennu waaqayyo umrii ishee haa dheeressu kana fakkaata. anaaf nama gaarii Abdiisa illee na rabbashaarte bara. Abdiisaan baay'ee na rabbashaarte. Annaa akkasitti hunuu har'aa Iftaa dhinkaalte. madaabbii waan Iftaa akkasii dhinkaalte. ijaarte jechuudha. Kanaaf Iftaa itti ba'ee iftaa. Hati waaqayyo iftaa. umrii ishee haa Laa laa dheeressu laa jedhaani warroonni laa. viidiyoo kana laaltanis Hati iftaa akkasuma itti ba'ee iftaa. Akkasuma immoo waan madaamiin teecha isin goote immoo waan isin goote goote kan isin hin goone immoo hin goone jedha. Addaan baafannaan madaamii gaariis madaamii badduu kan addaan baafannaan dhugaa dubbachuuf hundi isaaniitu baay'ee gaariidha waaqayyo sanaa eebbisu isin jedha. Na kana fakkaata kottaa ishee barbaadde nyaadhaa Akkasitti goone mokoronii jechuudha. Kana fakkaata. koronii adiidha kan beektani. Rabbi Akkasuma isarratti nyaatu saambusaa jechuudha jira, dhugaatti. shoorma jira, shoorba jira. Shoorma fi shoorban garaagaraa immoo ijoolleen beektanii Akkuma yaa agartanii beektan har'a jedhee yaada. kunooti Baay'ee toora hojjennu hojjechaa gaara oolle nama jechuudha. kan Inni jaalatan agartaa baay'ee jaalatan jirtanii jechuudha. Kun amma kun uffata immoo sambusadha. Kun immoo kan akkasii lukkuutii haala fi kan kanaan namaatu jira qopheessinee jechuudha. jirra. Kan Kootatiin buuphatii fi biratti futuuraa isin kan jechuu lukkuutii barbaada. jira foon Har'a lukkuutii jira jechuudha. jechuudha. Busaan busaanii Innaa kana saambusaa fakkaata futuuraadhaan biratti buuphaadhaan hojjetamu jira jechuudha. Innaa kana shushuqadhaan. fakkaata. Innaa akkasiin jira. Abdiisa Akkasuma illee na warri rabbashaarte hojjetan bara. Abdiisaan baay'ee na rabbashaarte. yaala warri akkasitti shushuqadhaan hojjetan jechuudha. Hedduun yaala Iftaa dhinkaalte. Iftaa Ani dhinkaalte. dijaaja caala natti mi'aa jechuudha. Iftaa itti ba'ee iftaa. Busaan Hati busaa iftaa. hedduu takka Laa mi'aa laa laa jechuuf. laa. Innaa isa jechuudha. Hati iftaa Akkasuma itti ba'ee iftaa. Maaliif nama ijoolleen lamaan jirtu waan ta'eef anumaa namtichaa isheedha mucaa tokko bakka akkanuma jechuudha. Namni biraan jiru jechuudha. Kanumaaf xiqqeessanii goone waan nu geessu qofa godhannee jechuudha akka duraanii baay'isin. Akkas isiniin jedha hordoftoota kiyya. Akkana fakkaata Abdiisaa hin jirtu immoo Abdiisaan osoo immoo nu bira jirti Abdiisaan illee. Kana fakkaata isiniin jedha har'a faayii boru immoo shit jechaa oolla boru hojii hin qabnu boru shit shit jechaa oolla. Kanaaf hordoftoota kiyya warroonni immoo na jaallattan hundi keessanii subscribe naa godhaa viidiyoo kana like naa godhaa akkasuma dhugaa dubbachuu fi chaanaalii kiyya waan ta'e hin beeku gad naa deemaa jira namoonni illee naa laalaa hin jirani nama birallee ga'aa hin jiru irratti Kana fakkaatee fakkaata. like naa godhaa dhugaa dubbachuuf. Abdiisa illee na rabbashaarti. Bakka maal akka ta'e hin beeku dhugaa dubbachuuf akka yeroo duraatti naa deemuu didee illee viidiyoo irratti Iftaadhiin hojjechuu akka kaalti. duraa Iftaadhiin kaalti. hojjechaa hin jiru. Haa ta'uti Iftaa, garuu hagam itti hojjechuun hojjedhaa Ati garuu iftaa. naa deemuu didee Laa, jechuudha. laa, Innaa laa. kanaafiyyuu adaraa keessanii Ati laayikii naa iftaa, itti godhaa baay'istaa. isin jedhaa warri sheerii keessa sheerii naa godhaa. Isiniin jechuu jaalladhaa hordoftoota kiyyaa kana fakkaatti har'aa kunoo amma gara manaatiin ka'a jechuudha. Viidicha kana kan akkasiitiin kan gara mana qulqulleessutti ka'a. Mana qulqulleessee saniin booda immoo yeroo yeroo argadhetti viidiyoo isin waraabaa yookiin boru waraabaa yookiin har'a waraabaa jechuudha. Kan waan nama daawwii goonaa goote jechuudha. Yeroo isaa sitti agarsiisan malee ammaa wanti jechuudha. Isa immoo viidiyoon sitti agarsiisa jechuudha. Fataa zanaa jedhee. Inni akkas isin jedha hordoftoota tiyya. Kana bakkatti waaqayyo immoo madaamii kanaa rabbi isin itti haa qabu waaqayyo isin itti haa qabu isin jedha. Inni akkas isin jedha hordoftoota tiyya. Ijoolleen hin oo'a rabbi fuun fixe oodhe. Mee isin bira Innaa kana fakkaata futuurraa Ho'i kun jira biratti. isin bira. Akkas isin Kana jedha fakkaata. Kana fakkaatti. Abdiisa illee na rabbashaarti. Abdiisaan baay'ee na rabbashaarti. Argaa mati ammaan boodatti argaa Saudi Iftaadhiin arga kaalti. garuu Iftaadhiin kaalti. biyya Saudi biyya Arabaa akeekatti Iftaa, itti baay'ee iftaa. malee biyya Ati keenyatti iftaa. arga ka. Laa, laa, Malee laa. jechuudha. Laa. Inni akkalaas Ati ammaan iftaa, booda itti baay'ee kalaas iftaa. dandamaadha kuni jechuudha. Bakka hangaa jireenya biyya ormaa hanga hubatuuti biyya keenyatti galee waan qabnu hojjetachuu nu wayya dhugaa dubbachuuf ijoollee rabbi nuti bakka barana galee jira gala hojii akkana gala jira. Anumaaf sila ani qofaaf hin goone yoo wanta kanaa goone sin qofaaf hin goone. Ani manuma qaxara nama qaxara nama qaxara nama qaxara akkatti deemaa jira jechuudha. Maal akka ta'e hin beeku ani. Kanan galan jedhu waan na hambisus hin beeku moo sila baratu nu nu raasichi nu hambisaa jedha bara ijoollee maddeen akkanuma jettira. Sila moo anu rakkittiidha moo ijoollee mee isin illee sisi akkasuma har'a bakka kanan gala jedhu kanan gala jenna kanan gala jenna. Haala Moo waan kanaan mana nama galchuu qopheessinee hin jirra. beeku. Koottatiin biratti Gizee duraa sannan galaa yoo jedhee yaadee hin beeku gizeen dura har'a gala. jechuudha. Kaman gaa kamaan tikeetti nama Innaa kana kana fakkaata darbee futuurraa kan biratti. Afaan matakittiin dubbadhee gosuma tikeetti Kana nama fakkaata. garuu kana jechuun nan qaxara garuu. Abdiisa illee na rabbashaarti. Abdiisaan baay'ee na Naa rabbashaarti. kan jedha kaa waaqayyo waa hundumaafuu guyyaa qabaa. Iftaadhiin kaalti. Obsinee Iftaadhiin eegganna kaalti. malee obsees eeggadha. Iftaa, itti ba'e iftaa. Tokko Ati kanaaf iftaa. obsinee eegganna Laa, malee laa, laa. guyyaa qaba waaqayyo Laa. jechuudha. Akkas isin Ati jedha iftaa, itti ba'e iftaa. Kana fakkaata kaayii waaqayyo isin wajjin haa ta'u jabaadha. Warri ijoollee haaraa dhufte illee jabaadha. Waaqayyo isin wajjin haa ta'u isin jedha. Na akkas isin jedha warroonni immoo chaanaala kee haaraa taate subscribe gochuudha maamila keenya ta'aa jajjabeessaa warri jajjabeessaa ta'e immoo galatoomaa ulfaadha. Akkasuma yaada fi qeeqoo qabaattan immoo koomentiitti barreessuu hin dagatinaa isin jaadha. Isin kabajaan gara viidiyoo biraatti dhumti. Nagaan tura. Baay'ee.